Hin taane yaanni diinaa, hin taane yaanni diinaa, gooftaan galabbate jettan. Jedhame. Hin taane yaanni diinaa, hin taane yaanni diinaa, gooftaan galabbate. የጠላት ሀሳብ አልሆነም፣ እግዚአብሔር ገለበጠው ማለት ነው። Hin taane yaanni diinaa, hin taane yaanni diinaa, gooftaan galabbate. Arsenal waancaa nyaatus biyyoo nyaatus, it is none of my business. Waggoota 20f osoo tasfaan kutiin har'a keenyi Champions League addunyaa irratti har'a hirmaannee jirra. Ooruta kan akkas ta'e ana qofa miti. Kan akka kana ta'aa jiru ana qofa miti. Qoyaan immoo hin jiru, ijoollee durbaa maaltu maraacha? Gammachuu keenya gisee agartan maaltu isin maraacha? Kan qaru yoo dhiirti Oromoo jannata seente, wallaahi yaa Rabbi jannata nan naqin. Yoo dhiirti Oromoo jannata seente, yaa Rabbi jannata nan naqin, azaaba nan, wallaahi azaaba nan Rabbi na naqon. Abadan dhiiruma Oromoo tanaa jannata seenuun fedhan. Wallaahi laazim. Akkasii isintu waan akka kana haasaa jannata gala. Meemee jannata akkasin galtanu nagarra waan akkasii haasaa. Bareeddu tiyya, tujjaara ta'uu feetaa? Uraa takkittii qabdu fayyadami. Waa'ee uraa sitti himutti hin jiru, bareedduu. Naqaa jee ishii. Meemee eenyu akka jannata galu meemee walumaan kan laallu ta'a. Yaa aslii kiyya, magaala buna kiyya, bulloo kiyya, oson dhaabbadhee si eeguu dhaabbadhee hafe, akka zuleekatti na fuudhi. Jaartii lammaffaa na godhadhu. As diyyana naa guuta kaa lubbu raamata naa godhu raamata rabbi. Qoy amma kaasinii yoonuu jannatan galle kan isin jannatan galle. Dhiisuu hin dandeessu dhugaa rabbi. Jannata keessatti durba yoo taate nuura laynii kan jedhamu jirti. Isin waa tokko isin hin barbaannu. Kichifchifii ilkaan kichifchifii. Addunyaa jibbamtoota, ana malee namni addunyaa tanarra hin jiraatin je'u, ani isinii dhiiseetin jira jechuudha. Hin boohu akka gantutti, hin waywaadhu, ani dhugaa irraan jira, dhugaa kanammoo bakka dhugaan jirtutti. Ustaazonni immoo gurbaan kun of hin ajjeesu, nu hidhamuu qaba malee jedhaa jiru. Nuti immoo waan dhageenye kana hojiirra oolchina, obsaan namuu utuu walitti hin bu'in dhaggeeffadhaa. Ibsa ejjennoo asirraa dubbifamu kan nu dubbisu Dr. Yoo gurbaan kun hidhame yookaan yoo gurbaan kun of ajjeese immoo Nasraan Gursum uummata keenyatti sheekotatti kakataa jirti. Yoo Hamzaa Ibraahimirraa ajandaa kana dhaabuu baattan, wallaahi billaahi tallaahi isiniifin gabba. Qoyaan inni hin jedhu, ijoolleen durbaa baay'ee daneessaa jirtu wallaahi. Maddiidhuma kana wama isin sodaannu isinitti fakkaata miti. Homaa wanna tokko wanni ati fiddi hin jirtu bakka. Bakka maaf nu rukuttu, maaf nu ajjeestu, maaf waa tokko nu godhu. Namni giidoo hin qabne addunyaa kana irra jiraachuu hin danda'u. Ani lafaa ka'eetu nama hin ga'u. Haa ta'u malee gurbaan keenya kun ergi inni akka kana jedheen booda immoo namoonni garaa garaa na'anii bilbilaafii turan. Hello. Ibsaa. Hamza, assalamu alaikum. Waalaikum salaam, akkam jirta? Jirra wallahi, fayya. Maa bilbilan kaaf? Hin taane yaadni diinaa, hin taane yaadni diinaa, gooftaan galabbata. Yaadni keessan ta'an jiru oorota. Of isin ajjeesnus, jannata keessattis nu malee nama biraan agartanus. Maal jechuudha guys? Finfinnee handhuura Oromiyaa walakkaatti guyyaa har'aa naannoo hora Haacaaluu Hundeessaa ijaaramaa ture haala kanaan eebbifamee jira. Nuti kunoo Oromoo irraa kana barbaanna. Baay'ee nama Hin gammachiisa. taane yaadni diinaa, hin taane yaadni diinaa, gooftaan galabbate. Hin taane yaanni diinaa, hin taane yaanni diinaa, gooftaan galabbate. Haa ta'u malee warri Haacaaluu fi namoonni bebbeekamoon gurguddaan irratti argamanii jiru. Hayyuu haqaati inni. Waayyuudha inni ayyaantummaani. Goota urjaa leencaa. Seenaan jiraataa hin du'u goonni. Feenus maayyoo musaa. Dhiigni eebbisaa biqilcha caalu. Dhiigni kan saasii. Kanarraan kan hafe immoo namoota baay'ee kakaasuudhaan uummata keenyaaf weedduu garaa garaa jechuudhaan kan beekaman namoonni gurguddaan akka Caalaa Bultumee fa'i irratti argamanii jiru. Gizeen kun akka inni sirrii hin taane yeroo taanaan beeka. Dhugaa rabbichaa wanti dabee wayii jira, bakka wanti itti xammama ነገርማ አይጠፋም። ልቤ ደስታ እጅጉን አፈነ። አልሐምዱሊላሂ። አለ ገና ገና ገና። ገና ምኑ ተነካና ገና Wallaahi jaarsomeera jaartii teera jettee akka waa tokko nassabu. Dhugaa Rabbi kana ilaaluu hin dandeessan. Gooftaan galatoomii karaan nu geesse baay'ina isaanii kana sammuu filkee. Anaafati uummata Oromoo kana guutuu jaraa heerumsiifnee fuusiifnu malee hin fuunu ishiin heerumnus mimi. Garuu immoo jarri kaappiloota taatan nu dhiisaa baqqaash. ምንድን ነው? ሱቅ እኮ ነው የሚሄደው። ሱቅ ነው የሚሄደው። Bakka amboo inni namni waggaa 60ttis 70tti fuudhaa jiran maaltu si boosisa? Rakkoon qabu bakka rakkoon qabu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Mimi akkam jirtu adaraa Rabbi? Nagaadha. Akkam? Nagaadha. Rakkoon qabu waa baay'ee keessa dabarsinee as geenyeerraa irraa jalqabnees tasfaan kun al tokko. Bakka like subscribe godhaa osoo hin jedhamin jarri comment godhaa osoo hin jedhamin godhaa jirtan mimi as siqadhaa al tokko. ይሄ የምታዩት የወርቅ ቦርሳ በኢትዮጵያ ወደ 20 ሚሊዮን 400 ሺህ ብር ነው። በድርሃም ደግሞ በዱባይ ብር 400 ሺህ ድርሃም ነው እና ሙሉ ለሙሉ ውስጡም ውጭውም በወርቅ የተሰራ ነው። 21 ካራት ነው እና እንዳያመልጣችሁ የምትፈልጉ ሰዎች branch 1 ነው የሚገኘው ዱባይ ነው ጎልድ ሱቅ። Address ደግሞ ከፈለጋችሁ ልክላችኋለሁ። ቁጥሬን እዚህ ጋር አስቀምጥላችኋለሁ። WhatsApp ላይ በማናገር order ማድረግ ትችላላችሁ። የትም ሀገር shipping አለን። አመሰግናለሁ። Birrii 20,400,000n bittanii sooftii keessa keessumu, mobaayilii keessa keessumu, waan akka maastikaa keessa keessee deemuudhaafi. Hi madam, akkam jirta? Nagaa keedha? Nagaa koodha. Ana riidish tigidda kil Dubaay. Ana arif gurootuu waraqee baasuu, farsoo naquu, biddeen tolchuu, waxii waxuu. Ana arif mana xaraguu, mana laqaallaquu. Ana arif kilishii buna danfisuu. Ana riidish tigidda kil. Irra deebina al tokko Rabbii jedha. Tokkitti qofa irra deebina. Hi madam, akkam jirta? Nagaa keedha? Nagaa koodha. Ana riidish tigidda kil Dubaay. Ana arif guroon kuruu waraqee baasuu, farsoo naquu, biddeen tolchuu, waxii waxuu. Ana arif mana xaraguu, mana laqaallaquu. Ana arif kilishii buna danfisuu. Ana riidish tigidda kil maar. Waa'ee Saawud Arabiyaa ergii kaasneetii waa tokkotu bee'inaa nanaasisee ture. 500 ኢትዮጵያውያን ሊገደሉ ነው። በሰንሰለት ታስረው በፎቶ የምትመለከቷቸው እኚህ ኢትዮጵያውያን ወጣቶች ለስራ ብለው ወደ ሳውዲ ሀገር የሄዱ ሲሆን የሳውዲ ሀገር መንግስት ተቀብሎ በአንድ እስር ቤት ውስጥ አጉሮ ሲያሰቃያቸው ቆይቶ ባለፈው ሳምንት ደግሞ የሞት ፍርድ እንደፈረደባቸው የተሰማ ሲሆን ከ500 በላይ እኚህ የኢትዮጵያ ወጣቶች ሲሞቱ እንደ መስማት ሰው እንደመሆን ብቻ ሳይሆን ዜጎቻችን ወንድሞቻችን እንደመሆናቸው የዓለም ነገስታት፣ የኢትዮጵያ መንግስት፣ የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ቅዱስ ሲኖዶስ፣ የሃይማኖት ተቋማት፣ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾችን ጭምር ድምፅ እንዲሆናቸው ሁላችሁም repost፣ share፣ copy link እያደረጋችሁ ድምፅ ሁኑ። Ijoolleen keenya kun hariin manaa baatii nan geeddaramaadhaaf manaa ba'anii Saawud Arabiyaa keessatti mana hidhaa keessatti amma yeroo kana keessatti murtii du'aa jaraa eeggataa jiru. Nama keenya kana Rabbiin nuuf haa baasu jenna. Gara biraatiin immoo ijoolleen asii deemuudha yaada guddaa qabdan rakkoowwan akka kanaa gurguddaan gati jiru jennaan keessattuu ijoolleen dhiiraa of eeggannoo guddaan akkasiin gochuu qabdan asumaan isin beeksisa. Naahudhee himimmaa ija kee ilaale ati deemuuf kaana waan maluu wallaale yoo adeemuuf kaatu saagal wal hin wal quufuu dadhabne dirqiidhaa dabaame. Naahudhee himimmaa ija kee ilaale ati deemuuf kaanaan waan maluu wallaale yoo adeemuuf kaatu. Nama beekanu nama yeroo dheeraa wajjin dabarsaniin addaan ba'uun akka inni cimaa ta'e ni beektu jedhee nan hawwan. Waggoota dheeraadhaaf Kaayiroo keessa kan turte obboleettiin keenya Fatiyaan yeroo kana keessatti gara biyyaa galaa jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii. Obboleettiin keenya Fatiyaa Mujaahid waggaa 15n booda gara biyyaatti malteerti. Egaa turtii waggaa 15 keessa hamaas gaariis waa hundayyuu dabarsitee riskiin si dhume jennaan gara biyyaatti imalteerti. Guyyaa boruu Finfinneen seenti. Finfinnee guyyaa boruu ooltee iftaan gara Jimmaa imalti. Ijoolleen keenya magaalaa Jimmaa jirtanuu please haamilee ta'aafi. Wallaahi ani Abdii Geetaachoo Abbabee Caalii namoonni danuun hiriyoonni koo na simatanii gara biyyaatti na geessanuu fi mana haadhaaf abbaan keessaa nama geggeessan keessatti mana duwwaatti galuun ni ulfaata. Adaraa keessan ijoolleen keenya Jimmaa buufata xiyyaaraa deemtanii simachuudhaan akka haamilee taatanuuf dhaamsa obbolummaa dhaamsa namummaan sinii dabarsa. Akka isin hojiirra oolchitanus abdii guddaan qaba. Viidiyoo gara share godhaa, like godhaati ijoollee keenya naannoo Jimmaa jiranuuf, magaalaa Jimmaa jiranuuf. As dhuftee immaa mana keessa lafatti hin hambisnu. Itoophiyaa yeroo dhufte keessatti kan wal agarru ni ta'a jedhee abdii guddaa nan qaba. Haa ta'u malee hedduu kana keessatti haasaawwan deemaa jiran keessaa inni guddaan ma inni gurbaan keenya tokko interview irratti waan hin taane haasa'ee ture. Haasaa isaa sanaan immoo namoonni baay'een qeeqa guddaa kaasanii akka gurbaan kun nu hidhamu amantaa akka barbaade borcaa gatii inni jiru jennaan akka gurbaan kun nu hidhamu jedhanii yaada gurguddaa kaasanii jiru. An hidhamuu koorraa of nan ajjeesa. Duniyaa kana iyyuu hin barbaadu jedhee gara tiktoka isaatiin dubbatee ture. Addunyaa jibbamtoota ana malee namni addunyaa tanarra hin jiraatin jiru ani isinii dhiiseetin jira jechuudha. Hin boohu akka gantutti, hin waywaadhu, ani dhugaa irraan jira, dhugaa kanammoo bakka dhugaan jirtutti naaf ni baha, nagayaan jiraadhaa. Qiyaama wal argina. Ustaazonni gurguddaan marii jarri gaggeessan irratti gurbaan kun akka nu hidhamu jedhanii dubbatanii jiru. Amma fatwaa yookaa qaraara gamtaa dhageenye kan ulamaa'ii. Kanama kanaa miti. Nuti immoo waan dhageenye kana hojiirra oolchina obsaan namuu utuu walitti hin bu'in dhaggeeffadhaa. Ibsa ejjennoo asirraa dubbifamu kan nu dubbisu Dr. Muhammad Hakiim barreessaa. Waan inni hin jedhu immoo ijoolleen durbaa garuu murtee yoo nuun murteessi duniyaa kana irratti yoo jilba keenya dhungattanii hin jiraanne nuun jedhaa jirtu dhugaa rabbicha maaf akkasin akkas nu gootan qofa wallaale. Gurbaan kun yoo waan hidhamu ta'e yookiin immoo yoo waan of ajjeesu ta'e ani isin hin dhiisuu jedhaa jirti ustaazota gurguddaadhaan. Warra miidiyaa kanarraa jala mureetiin isinitti hima. Yoo Hamzaa Ibraahimirraa ajandaa kana dhaabuu baattan wallaahi billaahi tallaahi isiniifin gabba. Meediyaa kana guutuu feesbuukaa fi tiiktookii fi yuutuubii dhimma Hamzaa Ibraahim irratti anuu isiniifin ga'a. Dhufeetiin likkii isin galcha. Haa if ajjeessu jettanii warri koommantii gootan du'uu qaba warri jettan hidhamuu qaba warri jettan laal diinni isaa haa hidhamu. Diqaalaan meediyaa baalagee irratti fiddee isa interview goote osoo irratti hin duulamin Hamzaa qofa irra duultanii jibbaa isaa qabdan lubbuu isaa balleessuudhaaf gammachuun isin qabdan jaalala diin islaamaati miti. Jibbaa dhala namaa garsiisa. Namni nama isaa ni gorsa, ni obsaaf. Isa qofa irra maa duuluun barbaachise? Miidiyaa soofumar irra maan duulina? Namitti baalagee isin irra maan duulina? Laayifiin isinii dhufa. Salphinni guddaan asirratti kan dhufu ta'a. Laayivii irratti wal agarra. Hin beeku ani. Sheeknis immoo akkas jedhaa jiru. Dubartiin gaafa interview si gootu amantii kee fakkaattee si godhuu qabdi. Si fakkaattee. Yoo amantii kee iyyuu hin qabaatin amantii kee immoo si kabajuu qabdi. Rifeensa isii dhokfattee, qaama isii sattarattee, uffata itti uffattee dhiyaachuu qabdi malee akkuma Rabbi isii uumetti dhuftee si dura teettee gaaffiin si gaafattu gaaffii amantii deebiin ati deebiftuuf immoo isii qullaa teettee iyyuu sirreessuu osoo qabdu ganaa waliin teettee rifeensa isii qaama isii qullaa uffata isiitiin alatti kun sirraa'uun barbaachisaadha. Yeroo baay'ee namoonni gaaffii fi deebii san malee waan duuba isaa jiru laaluu dhabuun hin mala. Intibaaha ta'uu dhabuun hin mala. Garuu itti yaadamuun barbaachisaadha. Qaama mootummaas haa ta'u, eenyuu si haa affeeru, sadarkaa keetii wajji, beekumsa keetii wajji, dandeetii keetii wajji, eenyummaa keetii wajji, naamusa kee si eeguudhaan malee amantii fudhattee dhayxee, amantii Islaamaa qabattee dhayxee, bifa amantii Islaamaa hin qabneen namni intarvii achirraa si godhu sun maa sitti hafuu hin danda'a. Dirqama miti. Intarvii dhaqxee kennuun dirqama keetii miti. Kanaaf oolmaa Islaamaa kabaja Islaamummaa fuudhattee dhaqxee achitti lafa keettee akka biraan galle of eeguun barbaachisaadha. So keessattuu warri du'aataa, warri mashaayikaa, warri amantii geggeessitan nama interview isinii godhu filadhaa. Oroota dulli kana irratti waan xiqqaa miti, namoota baay'eetu haasa'aa jiru. Inni garuu haasaa inni haasa'e keessaa namoonni baay'een na ajjeesuudhaaf natti duulaa jiru jedhee ture. Haasaan isaa kun immoo akka inni soba ta'es namoonni tokko tokko immoo haasa'aa jiru. Aboo, ammaan tana Harargee keessaa namni sii tumsu numa jira. Ati viidiyoo waggaa 4 dura, barreeffama waggaa 4 dura walii barreessitan fiddee har'aan tana na ajjeesuu barbaadan jettee kijiba gannee dhaamsa. Namni haga kijibu qaba bar. Mee amma kijiba kee akkami fiddee haguma dhoo isaan kijibdullee fiddee hawaasa dura kana duratti dirree irraa saaqatte? Nuti garuu kijiba duraanuu beeyna. He? Akkami kijiba guddaa kana fiddee hawaasa guddaa kana duratti Harargeetuutu, ijoollee Harargeetiitu ijji dhaamee jira, lafaa ka'ee sii lola. Hamzaa Ibraahimiin nurraa tuqametteeti sii lolti. Saniifi ajandaa ganda deebisuu barbaadde. Muudii akkanaa tana dhiisaa. Gizee fayyadamtanii dantaa keetiif dhuftee amantaa laayite. Amantaan ta kutaa Arsii qofaa miti, ta kutaa Baalee qofaa miti, ta kutaa Jimmaa qofaa miti, ta kutaa Harargee qofaa miti. Amantaan Ergii ofan ajjeesa jedheen booda immoo maaltu uumame? Namoonni baay'een wanta kana na'anii turan. Garuu immoo dawwalleefii turre. Hello. Ibsaa. Hamza, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirta? Jirra wallahi, fayya. Maa bilbilan kaaf? Kaasuu ittuman jiraar. Oo, kalee akkana sirra dawalee waan hin taane post gootee egaa Hamzaa waan akkana nama akkana waan akkanaatiin qalladuu miti jeetiin bar. Ifirraa qashinuu seene. Ka keessa kiyya na rifatu si qishuu seeneer wallahi lazim. Nan godhu beekatumaan godhe akkasii. Yaa, maalitti irtare? Allah mataa amatteen jira. Ati osoo rabbiinuu Israa'el sitti arge ammaa miti atteeti meeqa waan sitti matteeni rabbii sanuu falmaa irra dhaabda malee nama hin fajjeessu. Akkasii Hamzaan nama akka qalliitti of ajjeesu miti gurbaan kuni. Hidhaan hiika waan hin hafne jedhanii immoo namoonni baay'een haasa'aa jiru. Keessattuu namoonni amantaa irratti qalladan. Namoonni amantaa irratti qalladan. Waa'ee keessanii waan hin jedhu hin beeku. Mimii ijoolleen durbaa akka silaa nutti iyyuu dhiisaati namoota akka kanaa kana mimii mataa jara gannuu qaba. Nu qofa dandeessu isin. Amma dhugaan abbaa manaa kootii naa bahutti shaarbii gurraacha kana tasumaa gonkumaa ofirraa hin fuudhu jecha haadha manaa Caaluu Hundeessaa. Dhugaa Rabbi, haadha manaa amanamtuu akkasii Waaqayyo siif haa kennu. Yooti lubbuun jiraate, yooti lubbuun hin jirrellee kan siif amanamtu, dhugaa Rabbi kan siif dhaabbattu, dhugaa Waaqayyo ituu tokko tokkooti torbee abbaan manaa ji'a abbaa manaa irraa du'etti yoona eekka eessa akka isheen jirtu, maal keessa akka isheen jirtu walumaan beenna. Dhugaa Rabbi, dhugaa goota keenya Waaqayyo nuuf haa baasu. Waaqatti kennanneerra. Haa ta'u malee, mootummaan kun wanta inni hojjete keessaa inni guddaan siidaa Haacaaluu Finfinnee walakkaa keessatti dhaabuunsaa uummata keenyaaf waan guddaa akka inni ta'e beekamuun barbaachisaadha. Artiistii keenya jaalatamaa Haacaaluu Hundeessaa waliin ilaalla. Garmaamu tolaa, baay'ee bareedaa siidichi. Asirratti የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ የመታሰቢያ ሐውልት በኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት ክቡር ሽመልስ አብዲሳና ክቡር ከንቲባ ታከለ ኡማ ኢንጂነር ይህ መሰረት ድንጋይ ተቀመጠ። ሐምሌ 4 2012 siidaa yaadannoo artistii Haacaaluu Hundeessaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Shimallis Abdiisaa fi kantiibaa magaalaa Finfinnee kabajamoo injiinar Taakkala Umaatiin dhakaan bu'uuraa kan guyyaa har'aa kaa'ame Adoolessa 4 2012. Siidichi baay'ee bareeda. Garmaamu tola. Guddinni isaa moola. Na ilaala. Na mul'ata abitu. Ani asan jira, guddinni isaa amma kana ga'a. Garmaamu tola. Baay'ee bareeda. Hundumti keessan kottaatii daawwadhaa. As keessatti suura kaa እየገባው ነው አይደል? አዎ። Asitti suura kaa fakkisaa naannoo Masqal Addabaabaay biradha. Kottaatii suura kaa yaadannoo artistii keessan jaalatamaaf beekamaa Haacaaluu Hundeessaa itti fufsiisaa. Garmaamu tola foonaadha. Goota tokkoon ati galata qabda, ati oolmaa biyyarraa qabda, ati dhalootaaf fakkeenya jechuudhaa fi goonni biraa akka boru dhalatuuf xurree saaqa jedhee namana. Namni yoo seenaa dabses lafti seenaan jijjiiru. Hacaaluu Hundeessaa immoo gootummaa isaa firaaf aantee miti, alagaanuu ni beeka. Ijoollee Gujii kootii, ijoollee Boorana kootii. Hundumtuu haadha kootii, hundumtuu haadha kootii, hundumtuu haadha kootii. Hacaaluu Hundeessaatiif siidaan isaa warqeedhaan yoo dhaabbateefu dhaloota Hacaaluun Hundeessaa qabsaa'eef hin madaala jedhee yaada. Hacaaluun Hundeessaa. Siidaan isaa dhaabbachuufiinsa tokko keessa Hacaaluun akka hin duune, akka biyyeedha ol jiru, ilmi dhiiraa biyyeedha ol kan jiraachisu immoo seenaa isaa akka ta'e waan ragaa ba'u waan ta'eef gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Kan jiruuf bari darbee kan dhiite jedhamu. Hacaaluun Finfinnee keessatti seenaa hatame hin falme, dachee hatameef hin falme, duudhaa Tuulamtichaa, duudhaa Oromtichaa qe'ee Oromootti jallatee cabeef hin falme. Namni yoo seenaa dabsees lafti seenaan jijjiiru. Finfinnee irratti siidaan Hacaaluu dhaabbachuun Oromoodhaaf deebii deebisu hin qaba jedhee tan amana. Boru iftaan illee waan keenya irratti cichinee falmachaa dhaloota oomishaa deemuun gootummaaf nu qopheessa waan ta'eef Hacaaluun fakkeenya dhaloota keenyaati. Abaayee koo bara namooti. Abaayee. Akkasi siidaan isaa Finfinnee walakkaa keessatti akka inni dhaabbatee fi namoonni baay'een deemtanii achitti footoo ka'uudhaan, namoonni baay'een deemtanii daawwachuun keessan dirqama akka sanatti ta'e asuma irraan hubachuu qabdu. እኔ እኮ ሃጫሉን በሕይወት እያለ ነው ስዕል የሳልኩለት። እዚሁ ጀሞ 3 ነበረ በላሜራ በግድንግዱ። ማን ነው ይሄን የሃጫሉ አደባባይ ተብሎ የሃጫሉ መንገድ ተብሎ እንዲሰየም ያደረገው ማን ነው? ማን ነው ይሄንን? ማን ነው እዚህ ጋር የጀመረው? ማን አስቦት ያውቃል? የሃጫሉ መግቢያ መውጫ መንገድ ስለነበረ ቤቱም ሲሄድ በዚህ ስለሆነ የት ነበር ቤቱ? በዚህ መንገድ ስለምንመላለስ እዚህ ዞሮ እንደዚህ አይ አለም ገና ነው። አለም ገና ትንሽ ትሄዳ። እሺ፣ አንተን እንዲሰየም ያደረከው? እንዴ ቶሎ ብዬ አድዋ በፈረስ አልሄደም መጀመሪያ፣ በሁለተኛ ዓመት ያው እሱ ባይኖርም ቶሎ ብዬ አድዋን በአመቱ እዚህ ጋር አረኩት። ምክንያቱም የግርግር ሞቅታ ሰዓት ስለነበር ያኔ ነው ማሰየም የምትችለው። አሁን Gurbaan kun waa guddaa hojjetaa ture, namni garuu isaaf haasa'u hin jiru. Uummanni keenya namoota akka kanaa kana kunuunfachuu hin danda'u. Gurbaan kun waan baay'ee hojjetaa jira. Keessattuu immoo afaan jaraatiin duriyyummaa jaraas gatii inni beeku jennaan waa guddaa hojjetaa jira. Gurbaa kanaafis kabajni guddaan kennamuu qaba. Sagantaa haaraaf qaban kanuma fakkaata, sagantaa biraatti ammoo ture. Ooluu ta'a ani aansuun ture. Ati eenyu turte? Koomentii jalatti barreessuu keessaa akka hin dagan. Jarrammaa yoo kana wajjin turtan.